Rabbii keessan yoo sodaattan viidiyoo kiyya kana biran darbina. Obboleettiin kiyya kun Saawud Arabiyaa Xaayifiin keessatti abbaaf ilmoodhaan gudeedamaa jirti. Rabbii keessan yoo sodaattan sheernaa godhaa. Ijoolleen Xaayif jirtan sa'aatii kana dubbisaa. Lookeeshin kan obboleettii qabu viidiyoo kana bira caddiseen darbu. Namni kamiiyyuu taanan shamarran gola madaamitiif sagalee ta'uu qaba. Shamarran gola madaamii yoo jedhamnu gaafa biyya ormaatti yaanu arabdoonni akka nuti taphatanii fi ilmaaf abbaadhaan akka barbaadan akka nu godhanii fi miti kan biyyaa ba'an. Namni kamiiyyuu kaayyoo qabaa biyyaa ba'a. Marre viidiyoo kanarratti obboleettiin keenya kun kan argamtu magaalaa Alxaayiif keessa. Sa'aatii kanatti garuu abbaa fi ilmaan gudeeddaa irratti raawwachaa jiru. Nama lamaan gudeeddamuu miti gudeeddaan seeraan alaayyuu shamara keenya irra ga'uu qabu. Kanaafuu warroonni sagalee gurguddaa qabdanii fi dhageettii qabdan viidiyoo akkanaati irratti adaraa kijjan sagalee nu ta'a jechuun asumaan dhaamsa keenya. Egaa nagaalleen dagannee shama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa hin jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya faaraa tallaa'ee sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechaa kan miidhamaa jiru kan bo'aa jiru kan na dhaqqabaa jechaa jiru obboleettii teessan kan akka keessanii joortuu keessan kan akka keessanii naaf darbitii har'i boruu miti boruu har'aa miti hojjedhee tan nama ta'a harka namaan eeggadhu biyya ormaattan ba'ee deemee hojjedha jettee biyya alagaa biyya firishii keessa hin jirre biyya namni ishee keessa hin jirre biyya Saawud Arabiyaatti imaltee carraan ishee magaalaa Alxaayiif keessa ishee ga'ee sa'aatii kanatti garuu manni ishiin galte mana maraattuu fi mara baay'ee rakkisaa ta'e yoo ta'u ilmaa fi abbaadhaan sa'aatii kanatti yeroo kanatti gudeedaa jiru. Obboleettiin keenya kun dadhabee sadarkaa dhumaarra ga'aan jira maaloo na dhaqqabaa jettee kinoo isinitti bu'aa jirti. Eessa jirtu warroonni sagalee gurguddaa qabdan? Eessa jirtu warroonni dhageettii qabdan? Maali obboleewwan keessan biyya ormaa keessatti gaafa haala keessattuu haala gudeeddiin irratti raawwatamu gizee irratti raawwatamu isin garaan keessan isin danda'eetuma zimchettanii bira darbitu. Mee dhaggeeffadhaa dhugaan isiniin jira shamarran biyya arabaatiif namoonni sagalee ta'an muraasadha. Maaliif yookaan biyya kana nurraa cufaa bakka obboleewwan keenya biyyuma keessatti maatii isaanii wajjin haadha fi abbaa isaanii wajjin waan argatan nyaatanii bulanii haa jiraatan. Namni kamiyyuu biyyaa ba'eefis jireenya isaan dabalamne biyya ofii keessa jiraateefis jireenyi isaa hin qannabne namni kamiyyuu jiraachuu hin dadhabu. Haatiif abbaan ilmoo fi dhala ofii barsiifatanii bakka isaan yaadaniin ga'uu hin dadhaban jechuudha. Waan biraallee yoo dadhaban jechuudha carraan hojii argachuu carraan hojii mootummaa dhabuu yoo ta'eeyyuu maatiin ofii dhala ofiititti jechuudha gaa'ila ijaaree akka isaanii hojjetanii nu jiraachisanitti dhalli isaaniitillee hojjetatanii akka immoo deebanii dhala godhatanii akka jiruu gaarii godhatan hin barbaadus ni raawwatus ni godhuufis jechuudha. Dhugaan isiniin jira ijoolleen haadhaaf abbaa isaanii biraa biyya ormaa hin dhufne fuudhanii bultii isaanii ijaarratanii fataa jedhaniiti kan jiraachaa jiran. Maarree biyyi ormaa kun yoo nurraa cufame biyyi ormaa kun guutumaan guututti yoo nurraa dhabame biyya keenyatti yoo galle jiraachuu hin dandeenyu moo maalidha? Ijoolleen asitti miidhamaa jiru. Miidhama gurguddaan irra ga'aa jira. Gaafan akkana ta'een jira. Ilmi madaamii akkana na godhee jira. Jaarsi madaamii akkana na godhee jira jennee gaafa himattu ijoolleen namni tokkichillee hin amanan sobaa jedhu. Dhugaan isiniin jedha sobaa miti wanti kun ijoolleen hedduun itti miidhamaa jiru. Carraan kun narra ga'uu baatu ijoollee hedduu obboleewwan hedduu irra ga'aa jira. Obboleewwan akkanatti wanta kanaan miidhamaa jiran anaaf dhiiga kooti anaaf saba kooti jechuudha. Kanaafuu hundi keenya quuqama obboleewwan keenya haa qaban. Eessa jira imbaasiin gaafa biyyaa nu fidu? Eessa jira dallaalli gaafa biyyarraa fidu afaan dhibba dubbatee hanga maallaqa harkaa fudhatutti waa hedduu kan jedhu sun maallaqa of harkaan gaannaan eessa jira? Eessa dhaqe? Imbaasiin eessa dhaqe? Biiroon eessa dhaqe? Kan asitti fidee mana madaamii galche sun gaafa isaan asitti rakkatan gaafa gudeeddaman eessa dhaqe? Maaf gadi ba'ee hin dubbanne? Dhugaa dhiiga ijoollee teenyaa maaf hin barbaanne? Kan du'e gatiin qabu kan gudeeddame gatiin qabu namni biyya keenyatti ni rakase moo maal jechuudha? Dhugaa keessattuu shamarran jechuudha. Shamarran baay'ee miidhamaa jiru. Shamarran hundi keenya baay'ee miidhamaa jirra. Dhiirri amma yeroo amma shamarran keenya dhugaan isinitti hima yoo ta'uu baate biyya keenya keessattis dhiiratti illee heeruminaa jechuudha. Dhiira bultiidhaaf bakka dubartii bulfachuu hin dandeenye fuudhee tanan biyya arabaan ergadha jedhee yaadu tokkotti heerumina. Dhugaa
dhiiraa bultii kiyya ijaarradhee tanan haadha manaa koo jiraachifadha ofii kiyya dafqee hojjedheen haadha manaa koo jiraachifadha jedhu yoo ta'een alatti dhiira ofiisaatii algaarra ciisee si fuudhee gabbara maatiin kee gaafate gabbaree raawwate saniin boodatti manaan si gaatee gaafa ji'a sadii biyya arabaa si ergu yaadutti ni hirminaa dhugaa. Innillee biyya arabaa deemaa yoo siniin jedhe ishii jettanii sarminaa fi ijoollee baay'ee miidhamaa jiru. Biyya ormaa keessatti taa'anii algaarratti ciisaniiti miti kan maallaqa kana fidan. Namni kamiyyuu dhiiga ofii dhaabee dhiiga ofii jissee makaraa ofii argee itti jechuudha kan as gahu. Kanaafuu adaraa keessan obboloota koo baay'een keenya miidhamaa jirra. Baay'een keessan miidhamaa jirtu. Keessattuu daa'imman yeroo ammaa kana dhufaa jiran baay'ee miidhamaa jiru. Umurii fi dalagaan mana madaamii oliin madaalu. Dalagaan isaanii baay'ee ulfaata. Umuriin isaanii garuu baay'ee xiqqaata. Adaraa keessan maalu dallaalonni daa'imman biyya arabaa ergaa jirtan. Xiqqishuma ishii waaqa sodaadhaa. Obboleettii keessan osoo taate umuriin ishii waggaa 16 waggaa 18 gadi yoo ta'e biyya arabaa nan deema yoo siin jette ishii deemi umuriin kee gahe jettee ergitaame yaa isa dallaala jedhamte yaamamtu sanii jechuudha. Ammallee kanasitti dhufeetoo boo'aa jiru. Kanasitti dhufeetoo na dhaqqabaa jechaa jiru. Du'aan jira lubbuu koo baraaraa jedhaa siin jedhu kan nama lamaan gudeeddama ilmaaf abbaadhaan maaloo kana jalaa na baraaraa waan hin taanetu narra ga'e jedhee sitti boo'aa jiru bar obboleettii keeti. Haati keetiillee haati si dhaltillee dhaluu baattu isheen tun obboleettii keeti. Shamara jechuun dubartii jechuun obboleettii ofiiti dhugaan siniin jedha nama kamuu yaa ta'u jechuudha. Maaloo yaa obboloota koo dhugaa rabbi daa'imman kichuu umuriin ishee hin geenye osoo biyyaallee baasuu baatanii arabdoonni akka duraanitti miti dhugaa siniin jedha baay'ee baalagee ta'anii jiru. Ilmaannan isaanii baay'ee baalagee ta'anii jiru. Baay'ee waan hin taane ta'anii jiru. Wanti isaan irratti arginu baay'ee waan nama salphachiisudha. Yeroo ammaa ijoollee teenya baay'ee miidhaa jiru. Miidhamni gurguddaan irra gahaa jira. Dalagaan mana madaamii baay'ee ulfaatee jira. Dhugaa namni kanaafuu jechuudha asitti dhufanii rakkatanii cinqamanii gaafa bu'an ani keessa gootu nama da'a dhugaa. Keessattuu gudeeddamee akkana ta'ee madaamin toona miitee madaamin toona dhaantee kan jettu baay'ee keessi koo nama da'a jechuudha. Kanaafi haatiif abbaan haadhaaf abbaa biraan ga'a viidiyoowwan kanniin haadholii keenya abbootii keenya Itoophiyaa biraan ga'a warroonni biyya keessa jirtanii warroonni viidiyoo keenya daawwattanii viidiyoo kana fuudhaati haadhaaf abbaa ijoollee isaanii dhala isaanii biyya arabaa ergina jedhanii yaadan haa dhaggeeffatan isaan biraan ga'a jechuudha. Waa'ee biyya arabaa waan ta'aa jirtu ijoollee maal takka irra gahaa jiru haa arganii jechuudha. Dhosina haa beekanii siniin jedha. Kanaaf obboleettii teenya tana adaraa keessa sagalee ta'aa fi rakkoo kana keessa baasaa siniin jechuun affeerraa kooti. Egaa viidiyoo kiyya ammaaf asumarraa nan goolabaa turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa. Hanga viidiyoo biraatti walitti deemti turtii gaarii siniif haa ta'u mana kana laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa siniin jechuu jaalannaa. Baay'ee turtii gaarii siniif haa ta'u.